godina shawaa bahaa aanaalee lumee fadaa'aatti wajjin ashaara magariisa baranaa eegale. Jiraattonni aanaalee kanneenis biqiltuun baroota darban dhaaban irraa bu'aa argachuu himaniiru. Faayidaa kana guddisuufis barana dhaabaa jiraachuu dubbataniiru. Rakkoo biyya ormaa irratti dhageenyu san akka nu bira hin dhufne uummanni keenya kana dhaabee kunuunse qilleessa gaarii argachuudhaaf akka fayyadu. Egaa asitti biqiltuun kun dhaabamu jammaree qilleessa gaariis arganne. Uuma akkabaabiin keenyallee miidhagaa jira. Uummanni illee baay'iseetu biqiltuu kanatti dasitaarra jira. Baxaamitti dasitaarra jira. Amma baranaa kun immoo lijuudha. Takaakaliin baranaa kun dhaabnu kun biqiltuun kun baay'iseetu waan namaas masagganu waan dasname jira. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Shawaa Bahaa obbo Masfuun Tashoomaa baranaa akka godinichaatti biqiltuun miiliyoona 200 fi miiliyoona 25 ol dhaabbiif qophaa'u himan. Hojii bara darbe hojjetameenis biqiltuun harkisa 25 qabachuu eeraniiru. Hanqinoota baroota darban furuun milkaa'inaaf barana ciminaan akka hojjetamu eeraniiru. Gamagamnee turre bara 2013 hojjetame sarvaayivaarreetiin isaa parsantii meeqa hojjennee meeqa immoo. Sababa kunuunsaatiin meeqa du'e waan jedhu san hojjennee turre isa sanarraa kaaneeti amma parsantii 85 sarvaayivaal reetiin isaa kabara darbe innis kana jechuun parsantiin 15 du'ee jira jechuudha. Inni kun immoo sababa kunuunsaatiin rakkoo kunuunsarraa waan ta'eef isa kana furuuf hubannoo sadarkaa adda addaatiin kennaa turre. Qonnaan bulaafis kennamaa ture ogeessa godinaas aanaas haga gandatti hawaasaafis hubannoon kennamaa ture kunuunsa irratti barana rakkoo kanaan furraa jenneeti hojjechaa jirru. Bulchaan godina Shawaa Bahaa obbo Abbaa Buwaaqoo gama isaaniin kan baroota darban caala biqiltuu nyaataaf oolan irratti xiyyeeffachuun dhaabbiin eegaluu himani. Biqiltuun dhaabatus hanga galma ga'utti xiyyeeffannaan hojjetama jedhan. Naannoo miliyoona 200 ol biqiltuun qophaa'eera. Biqiltuu kana keessaa naannoo parsantii 35 ta'u kan nyaata namaatiifis beelladaatiifis ooluu danda'udha. Maltii parpastirii jedhamu sanniin bifa saniin addaan bireetti kan qophaa'e. Biqiltuu kanniin kan nyaata looniitiif naannoo hongeetiif ta'uu danda'u. Kan immoo akka avokaadoo, paappaayyaatii fi biqiltuu gosa adda addaa nyaata namaatiif ta'uu danda'u. Hagammoo biyya alaa erguu kan akka avokaadoo kanas dabalatee biqiltuu akkasiitti kan qophaa'aa jiru. Hojiin keenya guddaan biqiltuu dhaabuu qofaa miti. Biqiltuun dhaabbate kunuunfamuu qaba, eegamuu qaba. Ija kana ta'eef biqiltuun waggaa darbe kama yeroo kamiyyuu caalaa waan abdii namatti warudha. Waan abdii keessaa harki 80 biqilee waggaa ga'u jechuun hojii guddaadha. Kanaaf osoo kanumti kanaan dura dhaabne harkummaa 30-40 iyyuu biqilee sadarkaa kana gaayite sadarkaa guddaadha. Biqiltuu sadarkaa biliyoonaatti dhaabbatudha. Waggoota darbanii lakkoofne jechaadha. Kanaaf jijjiirama bal'atu jira. Bara kanammoo yoo danda'an kana caalaa fooyyessuudhaaf hojjetama gatii ta'eef haalli hawaasni aadaan hawaasa keessatti illee dhufaa jiru biqiltuu dhaabuu qofaa miti kunuunsuu keessatti illee waan gaarii dhufaa waan ta'eef kanuma bal'isuudha jechaadha.